wanti fedhillee yoo ta'e jechuudha. Sa'iidoon miidiyaa irratti gadi bahee ayyuudhaani ati hanga Sumayyaa hin geettu, hamma Sumayyaa hin geessu jechuun isaa dogoggora guddaadha. Dhugaan isiniin jedha. Amma ebeluun deeggaraa jechuu dhiisaatiin dhugaadhumaaf dhugaama deeggara. Amma dhugaama deeggara jechuudha. Dhuguma deeggaraa isiniin jedha. Hamma muu yoo ta'e jarri kun lamaanii haadha manaa isaatti lamaanuu jechuudha. Yoo hin geessus ta'e inni ofiisaati mana keessatti itti muu qobaatti itti muu yoo itti mee rakkoon qabu isaa fi ishee ayyuu fi Sa'iidootu walitti hime. Waan hir'ates waan gochuu qabdus itti hima. Sanummoo ka itti muun iyyuu ishee mattu itti muun qobaatti itti muun iyyuu sirrii mitiin jedha. Garaa masaatti haa qabatu. Isheen sun waan hojjettu, isheen kun waan hojjettu garaa masaatti haa qabatu. Haa ta'u malee garuu ayyuun musliima moo ayyuun shaada qabatteetti? Silaa kiristaana miti ayyuun? Utuu ta'eeyyuu jechuudha. Utuu ta'eeyyuu wanti kun hundi isheedhaaf haaraadhaan jedhan. Utuma ta'eeyyuu waan kun hundi isheedhaaf haaraadha. Kanaan durallee dalagdee hin beektu. Osoo nu ta'ellee dalagnee beekna. Sumayyaanis dalagaa turte. Mana Arabaatti iyyuu fuxurii gosa meeqa akka hojjetamu sirriitti jabeessitee beekti. Achuma muuxannoo achi fudhatte, ogummaa achi fudhatteen immoo mana ishiitti illee gaafa Sa'iidoo faana jiraatan illee bifuma sanaa qopheessiti. Hojjetaa turte. Mana ishiittis biyya Arabaa immoo yeroo jiraatamu wanti biyya Arabaa humti isaa nama hin dhibu. Dhugaa dubbanne jechuudha. Hundi keessanuu dhugaa dubbadhaa. Ramadaan dhamti dhugaa dubbadhaa. Loogii dhiisaati dhugumatti dhugaa jirtu dubbadhaa waa'ee Sa'iidoo jechuudha. Sa'iidoo addabaabayii irratti viidiyoo hojjete akkanatti sanuu Amaariffaanis sanuutu hojjetame. Warri Amaariffaa achi fudhanii Sa'iid ayyuu moya የላትም አላት. Ayyuun naaqaat. Ogummaan qabdu jedhe. Ayyuun tuffate. Kazas achiyo. Na biyya Arabaatti jechuudha. Waan kamuu hojjechuun baay'ee simple and simple. Salphaadha jechuudha. Maaliif waan hunduu guutuudha. Meeshaan guutuudha. Meeshaan ittiin hojjettu guutuudha. Agiraanni waan ati barbaaddu hundumtuu guutuudha. Waan fedhe dalaga yoo jette amma keessattuu Ramadaana kana keessa mana kamillee hir'inni hin jiru. Mana kamillee kun hin dhabame sun hin dhabame hin jiru. Hin guutama. Bakka jin kun ji'a addaa waan ta'eef hin guutama hin hojjetama. Innaa Sumayyaan ogummaa hamma kana biyya sanattu kuufattee qabdi. Mucaasheen kun fireeshidha tuma wayiti. Etoo musliima taatetti ta'ee fireeshidha mucaan kun waan tokko hin beektu. Haaraadha. Waan hojjetan waan dhiisamu eenyutu ishee barsiise? Eenyutu itti agarsiise? Eenyu jalatti agarte warri ishee yoo kiristaanadha. Otoma wayiti iyyuu jechuudha. Otoma wayiti ayyuun Sa'iidoodhaaf aarsaa hamma kana kaffalaa jirti yoo ta'e dhugaa dubbachuudhaaf Sa'iidoon balleessaa qaba. Kanaaf kana wal dorgommii ogummaati moo wantichi maayini? Namni ogummaa garaagaraa qabaachuu danda'a. Ogummaadhaanis wal caaluu danda'a. Akkaataa muuxannoo yeroo dheeraatiinis wal caaluu danda'a. Namni har'a biddeen toshuu jalqabeef namni waggaa 4-5 guutuu biddeen toshaa ture walqixa biddeensaa sirrataa walqixa biddeensaa hin bareedu. Walqixa miti jechuudha. Akkanatti ilaaluu qaba. Ayyuun ganaa fireeshidha. Haaraadha. Waa kamiifuu haaraa. Heerumaaf haaraadha. Yoo musliima taatetti ta'e amantaa sanaaf illee haaraadha. You know? Isheen Sa'iidoodhaaf itti hamma kana hundumaa deemte amantaa haga amantaa jijjiiruutti illee deemtetti yoo ta'e Sa'iidoo biratti gatii guddaa argachuu qabdi. Jaallatanis jibbitanis jechuudha. Kun filannoo ishiiti. Filannoo ishiiti waan ta'eef namni kamuu akkana ta'e akkas ta'e jechuun hin danda'usi ceepha'uu arrabsu mirga ishiiti. Waan nama gashuullee hin qabu akka kootti. Garuu jechuudha. Dogoggorri Sa'iidoo inni guddaanii akkanatti kaameera fuulduratti, dubartii fuulduratti, fira fuulduratti, obboleessa isaa fuulduratti akkana haadha manaasaa gadi xiqqeessu jechuun baay'ee nama hin aarsu. Isumaafu xiqqeenyumadha bar. Ma haga Sumayyaa hin geettu Sumayyaan akka koronaa buskuti koronaa sun mo koronaa sa kubaa koronaa sa nyaatamu koron fileeksiidha koronaa koronaa maalidha yoo
naa himaa ani koronaa hin beeku dhugaa waan baay'ee dhagee hojjedhe dhufeera garuu koronaa hin beeku koron fileeksii ishee haliibatti dhaqanii nyaatan ijoolleen immoo ishee nan beeka garuu koronaa sukkubaate moo Somaalee Sa'iidoo nama inni kan biraamoo ayyuun jechuudha ijoollummaa qabdi dhugaa dubbachuudhaaf ijoollee waan taateef yaadallee hin naannefanne waan taateef akkuma ijoollee waan itti dhufe xulxul gootee dubbatti akkuma ijoollee dubbiin harkaa ba'a akkuma ijoollee waan arge haasofte jechuudha kun immoo qancaruu dhabuu ishee agarsiisa ijoollummaa ishee agarsiisa ijoollee nama waan haasoftu waan dhiistu beekti nama guddaa biratti waan dubbatamu fi dhoskaatti waan dubbatamu hin beektu ijoollee akkuma feete haasofte jechuudha hiccitii oskuun beektu ijoolleen ayyuun akkas ijoollummaa isheetu akkana ishee godha garuu isheen namoota kallattii gara Sumayyaatiin isheetti dhufanillee ofirraa eeguu qabdi kun seeva gochuu isheetii jechuudha maaliif nageenyii fi dubbii baaltiin akka gadi hin baanee fi namoota karaa Sumayyaallee isheetti dhufanillee ofirraa eeguu qabdi seef godhatu waa'ee mana isheellee nama biraa akkanatti nama biraa biratti haasa'uu hin qabdu kaameraa keessattillee haasa'uu hin qabdu bakka viidiyoo sana keessatti wanti tokko wanti na dhibe maalidha hojiin hin baay'ate hojii amma kana natu hojjete meeshaa amma kanallee anatu dhiqaa namni gargaaru mana waanuma kanarraa ka'ee hojjettuu naaf haa qacaruu jette mirga ishee amma fakkeenya Sa'iidoodha miila koo irra kaawwadheeni taa'aa hojjettuu naa qacaru yoo isaan lama walii gallan qacaruu fi danda'a nama sadaffaa garuu hin dakalu namni biraa garuu as taa'etti falmuu waa'ee mana ishee hin ta'u haa hojjettu ilaalla maal ilaalta wal dorgommii wayiiti yeroo tokko akka gara irsaa goree namni tokko namni si ajaju barbaadus jira namni si bulchu mana kee akkati mana keettee jechuudha achi taa'ee duubarraan taa'ee jaarsa keetti akka nama gargaaru ta'e waa'ee mana kee kan si ajaju fa'aa jira bulchiinsa mana kee akkati bulchattu fa'aa kan sitti himu jira jechuudha yeroo tokko dubbii manamaa qosaa manamaa keessaa iyyuu yoo ilaaltanii ajaa'iba argitu jechuudha kanaafiyyuu Sa'iidoon baay'ee dogoggoree na Sumayyaan mo video kana yeroo uftee ilaaltu garuu yeroo darbe maal jette seetanii hin sodaata garuu mo faana jiraata itti ati ijoollee koo reebdayyuutu ijoollee koo argite ayyuu mana tokko hin jiraanna rakkoon qabu hin jenne ati ijoollee koo reebda gaafa sitti ka'u bakka umaarraa hin gortu fiillafiitii mo hojjetta waan ta'eef ijoollee koo reebda ati akkamti mana tokko jiraanna jettaa jedheen kanarraa kaate hin sodaata moo faana jiraataa itti hin sodaata faana jiraataa itti ammas immoo uftee akkanatti itti tuffatu itti maal godhu moo faana jiraataa jetti innaa kun amma kabajuma saayyuu tuqeera saayidii tokkoon jechuudha Sa'iidoon ofillee hin kabajne ati amma gaafaadha manaa kee gaafa miidiyaa irratti kabaji mana keessatti namni waan baay'ee wal hammacaa oola garuu miidiyaa irratti akkam akka isaan interview godhan argitaniitu soba dabar dubbiin isaanii maaliif wal kabuu wal utubuu kan jedhamu tokko jira miidiyaa irratti kabdee maal jetta maaliif maqaadha galtee mana keessa garuu rakkoo baay'een jiraachuu danda'a wal dhabdee walii galtee dhabuu baay'eetu jira innaa miidiyaa irratti hirrina ayyuu waan haasa'amu wallaalummaa ishee haasa'uun hin barbaachisu wal dorgommii immoo miti Sumayyaa faana nyaata ogummaadhaan waliin dorgomsiisaa kanaaf hin fuudhee waan jettus hin qabdu kanaaf nu kabaji walumaa galatti nu kabajiin jedha walumaa galatti nu kabaji Sa'iidoo nu kabaji sitti meera na isheen akka gammadduuf jettee ishee garaa ga'uufettee ishee kana irra deemuu qabdu lamaan isaanii amma baay'ee wasiif wal qixaadha lamaan isaanii ija tokkoon kanatti ilaaltudha lamaan isaanii jechuudha na as baastee immoo tokko ol kaastee tokko gadi buustu waan akkasii fudhatama hin qabu situ wajjiniin xiqqaata situ wajjiniin xiqqaata jechuudha